sagantaa BBC Afaan Oromooti nu waliin tura. Yooyaa ammalee yooyaa dhaggeeffattoota BBC Afaan Oromoo sagantaan keenya jimaata am jalqaba. Oduu galgala kan isiniif dhiyeessin keessaa bunni jabanaatti damfe baay'ee namatti tola. Flavoriin isaa afaan irraa adda jedhamee waan hawwamamuuf isaan kun populaarii mataanii itti uffatanii jiru. Atilees yeroo ammaaf. Ogeeyyiin suphee dha'uu kajabana fa'a oomishuu maa fudhatama hin qabne namni siyaasaa obbo Lidaatu Ayyalaw gadhiifaman. Tajaajilli karaa bilbilaatiin gorsaa fi tajaajila fayyaa kennu maali? Yookoo jechuun yoom namni tokko maqaa keessi waame abeet jechuudha fi afaan Amaaraatiin yookoo jenna nuti namni guddisee yoo si waame yookoo jettee awwaatta kanaaf nuti maqaa kana kan goonee fi oduu biraalee qabadhee dhiyaadhaa aan asli galgalooti nu waliin tura. Mani murtii waliigal Oromiyaa dhaddacha bahaa kan magaalaa Daamaatti argamu namni siyaasaa obbo Lidaatu Ayyalaw wabii qarshii 30,000 gadhiifamanii dhimmi isaanii alaa hordofan murteesse. Dhimmi isaanii irratti beellamamee ka ture himannaan heeraa fi sirneen mootummaa diigu jedhu ammaan dura irratti banamee ture fooyya'ee dhiyaatuuf ajaja kennee ilaaluuf ture jedha bukatoon obbo Lidaatu keessa tokko obbo Abdul Jabbar Hussein. Obbo Lidaatuun hidha baatiiwwaniin booda wabii maallaqaatiin ka hidhaa baasaniin durtaan paartii Dimookiraasummaa Itoophiyaa obbo Adaana Tadasaa BBC'ti. Heeraaf sirna heera mootummaa diiguu ka jedhuun himatamanii ji'oota 5 darbaniif mana hidhaa ka turan miseensi gameessi paartii Dimookiraasummaa Itoophiyaa obbo Lidaatu Ayyalaw har'a waaree booda wabii birrii 30,000 gadi dhiifamaniiru. Jaalli isaanii kun hidhaadhaa gadi dhiifamuu ka mirkaneessan dura ta'an paartichaa obbo Adaana Tadasaa itti aanee hirmaannaan siyaasaa isaanii maal akka fakkaatu akkanaan dubbatan. Lidaatu ከዚህ በፊት በነበረው የፖለቲካ ተሞክሮ muuxannoo siyaasaa isaanii kanaan duraa yoo ilaalle obbo Lidaatuun waggoota 27 caalaniif sababa hirmaannaa siyaasaa isaaniif qofa darraan kana caalu hedduun isaan mudateera. Sababii rakkoo irra ga'eef jedhanii garuu guyyaa tokkoof illee hirmaannaa siyaasaa isaanii gaaffii keessa galchaniin beekan. Ammas taanaan akka nama waggoota 27 oliif waliin qabsaa turetti hinuma hirmaannaan siyaasaa isaanii daran kacimunatti fakkaata. Ji'oota 5 darban keessatti hojiiwwan hin hojjennetti gaabbuun kana caalaa waan cimanii hojjetan natti fakkaata. Malee obbo Lidaatuun rakkoon kun waan isaan mudateef qofa hirmaannaa siyaasaarraa duubatti jedhee hin yaadu jedhan. Yeroo garagaraatti wayita mana murtiitti dhiyaatan obbo Lidaatuun sirna kenniinsa haqaa irratti abdii waan kutatan fakkaatu. Miirri isaanii akkam jennee isa gaafanneef obbo Adaaneen akkas jedhan. አለፉት 5 ወራት በፍትህ ስርዓቱ ላይ በተደጋጋሚ ሲታይ የነበረ eeyyan ji'oota 5 darban keessatti sirna kenniinsa haqaa irratti wantoonni mul'achaa turan karaa seeraan alaa fi daba ta'uun isaanii dhaddacha irratti obbo Lidaatu akkaan yaachisaa ture. Waa'ee dhimma isaanii caalaa waa'ee sirna haqaa biyyattiif yaadda'anii dubbachaa turan dhaddacha irratti. Dhaddacha har'aa irrattis carraa argatanii kan isaan dubbatan dabi abbaan alangaa fi poolisiin sirna haqaa irratti raawwataa turan akka waliigalaatti sirna haqaa biyyattii irratti rakkoo fida jedhan. Sirna haqaaf osoo hin taane an akkan mana hidhaa turuuf jecha beellama heddummeessaa turan jechuunis dubbataniiru. Dhaddachi har'aa kunis daba kana hubatee akka mirga wabii eeguuf gaafachuudhaan har'a mirga wabiin ba'uu danda'an. Waliigalatti waa'een sirna haqaa baay'ee isaan dhiphisaa ture. Garuu oolmaa dhaddachaa har'aa irratti immoo akkaataa obbo Lidaatuun ala ba'anii yaalamuu danda'anii fi haala mijeessuuf jecha manni murtichaa mirga wabii eeguuf isaatti nuttis toleera jechuun dubbatan obbo Adaaneen. Diree siyaasaa Itoophiyaa keessatti yeroo dhiyoo as wantoonni hedduun jijjiiramaniiru. Maalumaafuu obbo Lidaatuun haala siyaasaa biyyattii yeroo ammaa akkamiin hordofaa turan moo hin hordofne obbo Adaaneen akkas jedhu. ያው አቶ ልደቱ የአጠቃላይ በ5 ወራት ውስጥ በኢትዮጵያ ፖለቲካ ላይ ያለውን እንቅስቃሴ የሚከታተልበት እኛን ሲያገኘን በአካል obbo Lidaatuun ji'oota 5 darban keessatti sosochii gama siyaasaan Itoophiyaa keessa jiru karaan ittiin hordofan yoo nu argan qofa nu waliin dubbatu. Qaamaan yoo wal argine qofadha waa'ee siyaasa Itoophiyaa yeroo ammaa akka dubbannu. Kanaan achi daandiin ittiin odeeffannoo argatan hin turre. Miidiyaadhaan wal qabatee waan nama ajaa'ibu raadiyoon kan iyyamameef kaleessa ture. Haga kaleessaatti raadiyoolee caqasuu hin danda'an turan. Obbo Lidaatuuf yeroo garagaraatti mirgi wabii ka eegamuu dhabeef maalii fi haga isaan abdii kutatanitti mirgi wabii eegamuu fi ka dhabeef aangawoota waliin walitti bu'iinsa qabu moo yakkuma isaan raawwatantu kun akka isaan mudatu godhe. Kanarrattis obbo Adaaneen deebii kana nuuf kennan. ከመጀመሪያው ጀምሮ የአቶ ልደቱ የእስር ሁኔታ ተፈጸመ ከተባለው የወንጀል ድርጊት ጋር ምንም ግንኙነት jalqaba
jalqabumarraa hidhaan obbo Lidatuu yakka raawwatameera jedhame waliin homaa hidhata kan hin qabneedha. Hidhaan obbo Lidatuu hidhaa siyaasaati. Maaliif dubbatte, maaliif akkasitti yaadde, maaliif barreessite jechuudhaan mootummaan haaloo irratti qabatee akka isaan hidhetti fudhanna nuti. Durallee ilaalchi siyaasaa isaanii hidhaman, ammallee murtee siyaasaan gadi dhiifaman jedhan. Obbo Lidatuun adoolessa darbe hokkara ajjeecha artist Hacaaluu Hundeessaa hordofee uumame wal qabatee rakkoo magaalaa Bishooftuu keessatti uumameen shakkamuun ture to'annoo jala kan oolan. Dhaggeeffattootteen jalqaba duga gabaaboo galgala kanaatiin mootummaan Itoophiyaa baqattoota Eertiraa kan waraana naannoo Tigraay baqatee Finfinnee duudde kaampii baqattootaa kan isaan turanii deebisuu jirraa jedhe. Dhaabbati biyyoota gamtoomanii eejensii baqattoota garee hambakkaa haaratti jijjiiruun kan fudhatama hin qabne jedhan. Ejensiin balaa oolchuu kan idil addunyaatiif mani maree baqattoota lammi Denmark hojjettoota isaanii akka waraana Tigraay keessatti ajjeefaman BBC'tti himan. Tajaajilli bilbilaa fi intarneetii addaan cituun lakkoofsa namoota waraana kan keessa lubbuu dhabee barachuun ulfaata ta'e. Qaamii aviyeeshinii Chaayinaa to'atu balaa COVID-19 gamman fincaaniitiin dhufu hambisuuf hojjettoonni isaanii daayiparii fincaanii akka keewwatan yaada dhiyeessan. Gorsi daayiparii irraa kennamu kuniin qaama qajeelfama haaraa meeshaalee ittisa dhuunfaa daandiiwwan qilleensaati. Dhaggeeffattootteen oduu ajaa'iba tokkoon xumuraa fuudha boottee fuunaan boottee jedhan. Dubartii Zambiyaa tokko jaalala isii kan waggaa 8 waliin turan na fuudhuu didee jettee seeraan gaafatte. Geetruud Ngoomaa kan umrii 26 man murtiitiin namni kun kennaa gaa'ilaalee kaffalee man isaatti nagalchuu didee jettee himatti. Namichi lengam isaatiin fuudhuu hin dinne ammoo maallaqa hin qabu jedha. Mani maree olaanaa Ameerikaa iyyata dhiifam daqiiqaa dhumaa diduun Brandon Bannard kan murtee du'aa irratti dabree du'an. Tajaajilli telemedicine kan maqaa Yooko Doctor jedhamuun moggaafame hagammaatti namoota 5,000 caalu tajaajilu hoogganaa fi hundeessan tajaajilaa kanaa obbo Abdi Dingataa himan. Tajaajilli kun tibba weerarii koronaavaayirasii jalqabee ka'ee galeen ka jedhan hoogganaan kun ammallee tajaajilli kun gara hawaasa baadiyyaatti babal'isuuf hojjechaa jirraa jedha. Maalumaafuu tajaajilli Yooko Doctorii kun maali akkamiin hundaa'ee Bizraa Qolaanaa obbo Abdi dubbis. Yooko jechuun yoom namni tokko maqaa keessi waame abeet jechuudhaaf afaan Amaaraatiin Yooko jenna nuti namni guddisee yoo si waame Yooko jettee awwaatta. Kanaaf nuti maqaa kana kan goonee fi Yooko Dooktarii gaafa hundeessinu jalqaba waa'ee fayyaa uummata barsiisuu kan jedhuun hundeeffame gara waggaa 4 oliitii fi uummata barsiisaa turre jechuudha. Waa'ee fayyaa TV show irrattis akkasumas sooshaal miidiyaa irratti barsiisaa turre. Ergasii yaada telemedicine jedhamuuni uummati immoo nutti haasa'uu akkamitti danda'a, akkamittiin karaa bilbilaas ta'uu karaa video conferences karaa social medias uummata akkamitti barsiisuu dandeenya kan jedhuuniti hundeeffame jechuudha. Ergi koronaan dhufe as immoo yaada telemedicine jedhuuni uummati namni waa'ee fayyaa irratti gaaffii qabu kamiyyuu gara keenyatti bilbilee dooktaroota keenya wajjin mari'atee deebii akkamitti argachuu danda'a kan jedhuun pilaatfoormii uumne yaada barsiisuu akkasumas immoo yaaluu jedhuun gara weestarniitti telemedicine jedhamuuni hundeeffame. Akkuma koronaan biyya galeenidha kan nuti jalqabne sodaan tureera. Sodaa kana immoo hir'isuudhaaf akkamittiin uummanni bilbilaan yaalamuu danda'a konseptii sanaatiin jalqabne yaala fayyaa barannoodhaan kan beennu namni mana yaalaa dhaqee ilaalameeti kan yaalamu. Amma garuu karaa bilbilaatiin short koodii lakkoofsa 7024 irratti gaafa bilbilan dooktaroota onlaayinii qabna nuti al tokkotti namoota 8 keessummeessuu dandeenya. Dooktaroota keenya kallattiidhaan argatu jechuudha. Namoonni bilbilanii dhibee isaanii adda baasna isa jalqaba. Yoo manatti yaalamuu qabatee manatti yaalla. Yoommoo mana yaalaa dhaquu qabatee immoo eessa dhaquu qaba kan jedhu itti himne jechuudha. Dhukkuboonni baay'een isaanii parsantii baay'een isaanii gorsaan akkasumas qoricha utuu hin fudhatiin waan mana keessatti gochuu qabnuun yaalamuu danda'u. Ergi jalqabne asi gara namoota 5,000 olii yaalleerra karaa bilbilaa jechuudha. Yaadi keenya dooktaroota waliigalaatiin kan jalqabne jalqaba. Garuu
gaaffii uummataa gaafa laallu baay'eensaa attentionii subspeciality barbaada. Kanaaf ogeessota waliigalaa 6dha kan nuyi qabnu. Specialistoota 2 qabna, barataa specialistii 1 qabna. Kanaaf egaa gaafa call systemiin keenya yookaan akkaataan call flow namoonni itti bilbilaa jiran kun attentionii subspecialistoota barbaadaa deemutti dabaluun baay'ee salphaadha nuuf. Call systemii baay'ee sophisticated ta'ee fayyadamna. Doktoroonni bakka jiran ta'anii serverii keenya akka isaan accessii godhan gooneeti. Dhukkubsataan tokko bilbilee specialistii onnee barbaada yoo ta'e gara specialistii onneetti akka inni deemu isaan hojjetaa jirra. Namni tokko gaafa bilbilu hakiima wajjin gaafa wal quunnamu daqiiqaatti qarshii 4dha. Itiyoo telekomtu bilbilarraa kuta jechuudha. Namni tokko daqiiqaa 10 keessatti dhibee isaa sirriitti himatee gorsa argachuu danda'a. So qarshii 40 amma 100tiin kan ta'uuni yaala argachuu danda'a jechuudha namni tokko. Hawaasa Oromoo ka ogeeyyii suphee dha'uu waggaa dheeraaf hojii isaan hojjetaniif tuffatamanii moggaatti baafamanii jedhan gareen kun iddoo guddaa qaban hawaasa keessatti qodaa isaan oomishuu fi sibiila isaan tuman Oromoof saba biraallee kan fayyadamu garuu fudhatamaa hin qaban rakkoo lafaatii fi sodaa miidhaa erga'uu fi teknooloojii jijjiiramaa dhufuun wal qabate ogeeyyiin kun amma durii meeshaa oomishuutti hin jiranii jedhan gargaara Profeesar qorannoo dhimmoota Ameerikaa fi Afrikaa Yuunivarsiitii Minnesota kataan Dr. Bula Sirrii Qawayyeessaa yeroo dheeraaf jireen isaanii qorataa ture jiruun isaanii maal fakkaatti jedhe gaafadhe. Bula Sirrii Qawayyeessaa kan dhalatee guddate godina Wallaggaa Lixaati. Naannoo Gimbeedhamu lafuma riisarchiin kun yeroo dheeraatti hojjetamaa ture. Qorannoo kana beekanii naannooma guddatetti dubartoonni wanta hojjettu hojii keetiin yeroo hawaasarraa adda si baasanii jiran miti gadi ilaalamuu wayii tokko jira. Hawaasa Afrikaa hundumaa keessatti jira kan Oromoo qobaallee miti. Dubartoonni kuni ogeeyyii jedhamu. Warri dubartoota suphee dha'uu warra abbaa manaa isaanii immoo sibiilatu. Sibiila warri dhiiraa abbaan manaa isaanii jechuudha. Sibiila kanatu immoo gasoo, qottoo wanta mana keessatti dhimma ba'amu gaa yeroo dheeraaf uummata Oromoof isaanuma oomishaa ture. Garuu haa ta'uyyuu malee hawaasa biratti immoo fudhatamummaan isaanii amma kanatti miti. Dhiibbaatu irra jira. Isuma laalaan guddattee xiqqoo garaana nyaatu turan ispeeshaalii dubartoonni. Maaliif qodaa kana yeroo hojjetanii ilaali. Qodaa kana laga dhaqanii suphee kutanii hojjetanii gogsanii gabaatti geessanii yeroo gurguran wanti isaa itti gurguran horii xiqqoodha baay'ee xiqqoodha dhugaa dubbachuu ta'e. Haa ta'uyyuu malee ilaali rakkoo guddaan isaanii fees godhanii suphee argachuudhaaf suphee jechuun egaa biyyoota isaaniitiin suphee sana dha'an argachuun baay'ee rakkisaadha. Yeroo baay'ee even maaltu taa'etti fakkaate galgala akkan eega dukkanaa'eetii haqanii hin hatu jennaa gaama hin hatu jechuun xiqqoo ishee ulfaataa dhoksanii. Qabeenyaa namaa keessa wanta jiru dhoksaniiti kan isaanii suphee sana kutatanii yeroo kutan sanatti even yeroo tokko kan du'an jiru. Gaafa noolee kaabbaa sana dhaqe 2016 isaan akka maalitti akka wanta ofiishaalii ta'ee bakka bu'aa mootummaa ta'ee dhaqeetitti fudhatan fakkaata. Rakkoo keenya nu argitu nuti baay'ee rakkanne dhugaadha dubbachuu hin bo'u baay'ee bo'u si gaddisiisa yeroo isaan bu'an yeroo laaltu. Meeshaa akkam fa'aa suphan? Kan bishaanii kan farsoo beektaa yaada. Kan daadhiillee itti godhanii jabanaa bunaa kan bunatti danfifatanii akkasuma immoo eelee biddeen kan itti tolchan kan wanta waxiitti hojjetan ittootti hojjetan jechuu xuwwee hittoo. Duraan waan asnaanitti eerumii garee kanaatii fi hawaasa biraa dhowwaa jette maaf akkan? Sirriidha akkas lama fakkaatu hin fuudhan yoo dur amma afaa dhufeera garuu gaarummaan isaa dur yoo akka carraa ta'e inni meedistiriimii tokko dubartii gara warra suphee hojjetanii sana fuudhe geemmi abiddaa geemmi heerstool beekamni sadanirra kaanii xuwweerra kaanii taffeelan okeeshinaali afurfaa godhu maal godha jedhu paablikiitiin dubbatamu garuu dhiibbaan sunuma jira. So maal godhu qomoon isaanii jiru qomoon warri suphee hojjetan kun iddoo garaagaraa jiru isaanumatu wal fuudha jechuudha. Fuulduraan maal fa'aa hojjechuu yaalan? Isaan ilama maaltu ta'aa jira ijoolleen isaanii ilama nooleejiin kuni dhalarraa dhalatti darba. Haadhatu intala barsiisa malee namni gara biraan naqee hin baratu. Maaliif yoo garattee baratte miidhaa kana sodaatee irraa baqatta. Maaltu ta'aa jira ijoolleen durbaa warri dargaggoonni barachuudhaan qophaa'u miti.
So maal godhuu achi badu yookiin immoo mana barumsaanii jireenya isaanii jijjiiru. Koppiin qabu gara fuulduraatti maaliif ijoolleen dargaggoonni eegan baratan ta'eeti haadholeen dulloomaa deemuu dadhabaa deemuu keessaa bahu waan inni immoo jiru barsiisni immoo jiru ijoolleen fedhiin qabu. Dhaggeeffattoota keenya sagantaan keenya jimaata aganumaa torbaan guutuun waliin turuu keessaniif hedduu isin galatoomfanna. Oduu dabalataa weebsaayit keenya BBC News Afaan Oromoo irra dubbisaa. Qopheessaa sagantaa kanaa Hamza Hussein ture kan isiniif dhiyeessan Asli Galgalooti. Yoo waaqni jedhe torbaan dhufu walitti deebina saatti akkana nagaa waaqa heebulaa oraa bulaa deebana hangafamaan dhambula. Thank you.